Booniin duute maal argatte? Maal buufatte kanarraa? Ani humnaan qabu. Warri humna qabdan immoo viidiyoo kana dabarsinaati dhaggeeffadha. Wanta mucaan kun jedhu zimmeedha. Booniyoo mucaan garaa keessa jiru dha. Mucaan garaa keessa jiru. Dilluu ta'u dha. Naman ta'inadha. Naman ta'inadha. Nu salphifteedha. Ati salphadha. Salphadha. Jaakee irraa du'eedha. Jaakee irraa du'eedha. Booniyoo dha. Reeffi kee biyyatti hafee'ameedha. Hinduutee kee yeroo karaattaftee kee wayyoo sifa jedheen yeroo dhiyootti sii boonyanii reeffi kee nu akka qabu karaattafe guddisiime karaattafe. Viidiyoo kanarraa akkuma ilaaltanii gurbaan amma akkaataa kanaattiin taa'ee nama guddaa raqee afeeree mucaa lafaa dhuftuu mucaa ol deemtuu kana abaarsisu kuni jechuudha. Itti gaafatamummaa kanaan maatii isaatu fudhachuu qaba. Maatii isaatu akka hin taanetti isa guddise. Ishi booniin deemte maal argatte? Booniin duute maal argatte? Maal buufatte kanarraa? Du'a namaarraa maal buufattati? Cabuu namaarraa maal buufatta? Karaattafuu ilmoo namaarraa maal buufatta? Waaqayyoon sodaachuu hin hafee bakka bara kana. Sababa jiraachuu namaa, sababa guddachuu namaa ta'uu hin dandeenyu taanaan adaraa keessan gaa'is. Sababa du'a namaa hin ta'ina. Irriba akkamii raftanii bultu namoonni akkasii? Namoonni boonii kanaan dura arrabsaa turtan, namoonni booniidhaaf koomentii hin taane kanaan dura kennaafi turtan kuni adaraa amma keessan aan gaaffii makana isin gaafachuun barbaada. Irriba akkamii raftanii bultanidha? Maaltu isinitti dhaga'amaa ture? Yeroo isheen funyoo bitattee morma ishee uffannistee akkaataa kanaan lubbuu ishee balleessitu sababa keessan maaltu isinitti dhaga'amaa ture? Isinumti itti yaada. Inni kan biraa wanti jechuu barbaadu adaraa keessan namni kamiyyuu jechuudha. Eenyuuf jecha lubbuu keessanitti murteessina. Yeroo waa'ee lubbuu keessan baasuu seexanni dhufee gurra keessanitti tasaasu harmee keessan yaadadha. Harmee keessan ishee sababa du'a keessanii umurii ishee guutuu bo'aa haftu yaadadha. Obboleessa keessan yaadadha. Namoota naannoo keessan jiran yaadadha. Sababa keessan akka isaan bo'an hin godhina. Adaraa keessan guyyattiin kun hin darbiti. Rakkoon nuni har'a keessa jirru kun hin darbiti. Akkaataa kanatti nafu. Parsentii 100 keessaa 100 argixanyaa ta'een isinitti makanaa jechuudha. Namoonni immoo sababa bo'icha namaa ta'uun isin gammachiisu waaqayyo isiniif haadhisu. Namni bara jireenya isaatii keessatti waan hojjetu keessatti waaqayyo maal naan jedhaa hin beekne boriin isaa maal akka ta'u tilmaamuun baay'ee salphaadha. Ulfaadhaa galatooma.